Timiree yoo Hagam hangaan caamu fuudhu naa dhageeffadhu gaashaan maqaltiin godhini hangaan fuudhu yaa'ii numaan hin dhiifne. Anyway, sammuu wanta kaasuma dhageeffadhu. Anyway, Booda sii miti. galgala ijoollee ishee gochuu sanis ni yaama, faamii fa'aa ni dhufanii. Atis dhufteeti dhiifama uummata kanaas gaafattee yookaan waan takka harkaan qabu waan mucaa kanaa hin mucaa kana biratti nafnee yoo jette immoo quraanaan kakattee dubbii tana gabaabsina. Sii taati? Ee akkas naa taati na fuusisuu qabda. Si fuusifna achi booda silaayis obboleessa keenya akkam si goona silaayis akka kanatti fi afaan gar tokko jalliftee kana kana godhattu kanatti yoo suma fuusifneetuma ofirraa yoo gatteesse malee baratemma dadhabdee yoo baratemma dadhabdee yoo bara. Garuu baran hin jabaanne nama hedduu hinaafuu eegale maaliif garuu ani alaallafallinyim Bara ati bar dalagdeen beektu hin jenne. Miskiina hedduu bar gargaartee jirta bar maal Sin lakkafa dhalaa biraatiin lakkafa waan argamu. Amma barcaa fataa jiiti waan namaatiin hin jeeqini kijibaaniif hin jeeqiniiti amma taragaaggiina dhalaa tokkoon laqin hin jiran hangaan fuudhuu gahu jinjana nafalaati. Qajeelchite san qamoon qaba guyya takka inshaalla. Qubna gadi naasoo qishnaala godha. Amma boodaan block sin godhina. Amma boodaan block sin godhin. Anne block sin godhin an amma booda. Hidhaame. An wanti nan barbaadu. Hayni mucaa kanaa qoftitiin akka ba'u isin nagee akka walitti taatan qofaayyee wanta takka takka ta jirtu hin jirtu an. Wanti nan barbaadu takka illee hin jirtu. Gizee namni si kabaje ati anne nama tuffatta. Wallaahi billaahi tallaahi nama tuffattaati. Gizee namni si kabaje nama tuffattaa oti. Ijoolleen sanis wanti isin jettan jirtu hayni mucaa kanaa haa ba'u qofaadha. Ustaazoonni as ba'anii dubbatanii jiran, viidiyoo hojjetanii jiran. Sheerii sirra godhe yoo barbaadde rakkoo hin qabu. Garuu dhiisi haalli kun gaarii miti. Ati mucaa ol guddataadha. Gana bultii ijaartaa waa hedduu jira. Hani namaa nama balleessa. Wallaahi billaahi tallaahi dhiisi haqa mucaa kanaa baasi. Garuu hani mucaa kanaa akka waan sirratti isa si biratti hafee nafa fakkaata haqa mucaa kanaa baasi. Yoo hani mucaa kana si bira hin jiraannellee quraanaan kakadhuuti akkasii si amanna bakka. Wallaahi billaahi. Hangama kiyyaan akkasitti si abara. Akkasi amma block yoo feetes na godhi booda gisee sii dawwale block jalaa na kaasteetii dhufta rakkoo hin qabu. Jaarsa block. Block nama godhuun maaf ta'eedha seete wallee nuyi. Jaarsi kiyyaa bareedu naan jee kulii khalaas. Ati bareedu naan jechuu baattus. An waan hin jidduu tanatti harkadhu takka hin jiru dhugaa rabbi nageenya qofaan barbaada nageenya qofa. Ati akka fedhees haa ta'u miskiina ka gargaaru ni qaba yaa takkaa gargaareen beeynu inni kijiba ijoolleen sanillee gargaartee ni jirti kana dura si ol naqu demanne gargaartee ni jirti. Garuu ilma namaati ilmi namaa abbaan fedhan isin dogongora isinillee ni dogongorta wantaatu shaayin na keessa ce'e aaraan ni deebte shaayin na keessa ce'e. Innaa dogongoreetiin jira akkaawuntuma keessa achirra haawusa dogongoreetiin jira yoo minaalbaata haayini mucaa kanaan adda birallee mucaan kun caafuu haanaa jiruutiti dhiifamaa jee uummata sana osoo addaan galchuu danda'u dubbii jalaa nutti uumee tanii nan gaafa dubbisee ta biraa naa deebisee dalagaa dila san nuu baasuun tun sirriidha. Obboleeyyan kiyya mee sirriidha isinummaa nu murteessaa. An hamtuu ijoollee tana cufaa kun qabu wallaahi billaahi tallaahi. Hin qabu hamtuu isaanii cufa wallaahi. Na qishnaa nu godhee anfaan na kabajuma didee jechuudha. Hanqa jara dhiiraa sanillee kabajan numaan na kabajuma dide wallaahi. Anne silaa dubartii kabajamuu qaba beeyte. Timiree Timiree dhagee wallaahi annee kana namani na anneen dhugaa ummataa baasuu qaba. Mucaa baasuu qaba. Akkamitti ni beekta? Baatii takkaa oliif bira jiraachisee nyaata Miti 11 yoo barreessitee si waliin dhaqama booda. Qishnaa godhu jirtaate. Bargaan ni dhiise duraan akka duraan sani baalagee ta'uu ni dhiise zamana kana nagayumaa wayya jeetiin dhiise wallaahi. Wallaahi akkamiin ni beektaa? Namni gaafa faaraati gaafa namni wal arrabsee maal jee maal jiru amma zamana akkamiin ni beektaa? Zamana haasawanii wal amansiisan በጠረጴዛ ዙሪያ እንደ ተማረ ሰው namni gattaa'ee wal dubbisee akkanaatu wayya akkanarra akkanaa wayya waliin jaan san galtee akka san irra jirra jeetii malee. Yaa'u ilmi namaa cufti shayni masgiida keessa jirus bara arraba numa beeka garuu beeyte innaa kaatimmee edaas live banattee na arrabsuu turte, isaanii wajjin maarreedha isiinis jettee na arrabsuu turte. San cufa kanumaan dhagee ka viidiyoolee na bira ga'ee waan takka kan hin jeen hin calbee. Maaliif jennaan, wallaahi billaahi si arrabsuu hin fadhu. Silaa ammallee irra deebitee na arrabsite isin arrabsu wallaahi annee. Maaliif jennaan, yoo akkam xiqqaatte amma dura yeroo takka yeroon itti sii galee xiqqishu namaa wajjin wal afaan dhufee lafarra jechuun malee haa social media irra sun taane, lafarratti sii fi murtii guutuu mana kiyya na bira dhuftaniiti, yeroo san na cinaa dhaabbattanii turtanii isinii galee, obboleettii teenya barni jirraa fi jettanii gizee namni nan wal yaame sanitti ni beeytaatillee ganda tasfaa sanitti gizee namni nan wal yaame obboleettiin cina jirra jettanii turtanii. So guyyaa tokko sanii yaadadha waan ta'eefan si dhiisi, nama biraatu na rabsu. Amma waqtii kanatti abbaan fadhe silaa waan fadhe timiree jee hulaa tiyya gibbii tiyya tana dura dhaabbatee asii waan fadhe odeessaa oolen afaanuma isaatii qushaashaa malee akkana garagalee ilaalu. Namni ni guddataa mire, ni guddataa mi? Namni ni guddadhe daannaa siima anne innaa dhiisi, tapha ijoollee kana dhiisi, haqa mucaa kanaan dhiisoon biran dabruuti, dhiisi, dhiisi, wallaahi naa siin jee dhiisi wallaahi. Inni anaa fi noovaa fi maarree maarree kan nu arrabsi akka feetetti wallaahi nu arrabsi, garuu ግን haqaba kana haa baafnu bicha. Yoo godhuu baattees hayni mucaa kanaa si bira jiraachuu baates, hayni mucaa kanaa na bira hin jiruu jiititi quraana qabadhu kootu kakadhu. Tatiyyaa feetu na arrabsii, feetu footoo tiyya gaggaragalchiiti wanti gachaa ooli. Yaa an jaartii namaa, haadha ilmooti, wanti narraa irra tokko illee nu hin jirtu. Akka dhalaas gubbaarraa kanattis an waan dhiiraa wajjin connection qabuus hin jiru, ni beeyta sii galee. So siyyuu amma kaniin si dawwalu kana akka jaarsa kiyya dhaga'uutiin taa'ee si dawwala, ni beeyta atillee sii galee. Innaa wanti narraa irratti hin jiru jechuu barbaadeeti. Walumaa galatti an feetun arrabsi, noobaa faadhaas feete arrabsi, ግን haqa mucaa kanaa bichaa yoo summuunii mucaa kanaa si biratti haftee si balleessite waan ta'eef amma boru na galatoonfattaan. Hani namaa takkaffaa bifa namaan nama qayyara, barakaa namarraa fuudha, umrii nama gabaabsa waan ta'eef haqa mucaa kanaa waan si bira jiru cufa yoo si bira jiraate kan yoo si bira jiran namoonni na bira hin jiru wallaahi jiiti quraana rabbiiti kakadoo akka public ni kun guututti, viewer ri kun guutuu si amanutti bira dabre. Tanaa achi wakabaa uumuun fadhu an garee haqa qaba kijibe naguma ajandaa uumuuf deemtan akkasillee miti, an ajandaallee hin barbaadu si galee. So yoo kakachuun barbaachisa kakadhuuti, yookaan ammoo yoo si bira wanti jiraatu taate mucaa san dhaqii fayyisiitii dubbii tana fixi, bakka fixi, bakka dubbii tana si jee fixi. Anis hedduu sirra caanaa uumuu hin barbaadu, obboleessa kiyyaati si galee, caanaa sirratti uumuu hin barbaadu. Kaati immoo eda waa meeqa live mana keetii banattee waan waa hedduu odeessitee laash jee, bakka laash jechuun bareedduudha. Gizee hunda akka ijoollee xiqqishootitti haw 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 walii jechuurra gizee gizee laash wal jalaa jaanii walirra guddachuun bareedduudha. Umriidhaan karra guddaa anaa fi si wallaahu alam hin beeku, rabbumaatu beeka. Narraas guddachuu dandeessaa, an sirraas guddachuu danda'a, wallaahu alam, rabbumaa beeka si galee. Garuu yaadaan ammoo walirra guddachuun bareedduudha. Bakka silaa an dubartiidha anaatu bar silaa emotional damage anaat ta'uu qabaa miti, silaa siin atasiifiin bilbilaa quraana rabbiitirra dhufneeti walii wanta jenna. Ijoolleen ustaazonni mucaan harka jiranillee viidiyoo hojjetanii jiranii akkasii siin jaanne. Amma immoo si waliin galchu, amma giseen si wal galche macalayaanii haasooyta, macalayaanii haasooyta. Billa aliikum amma kara deemtu deemu yoo jimaa afaan kaatis afaan kaayyadhu mirqaaniiti akka haqa himtutti.